Haawwan ta'uuf shamarran ta'uuf nama diduu jannata qaba malee cufti ummata Muhammad jala jannata waan hambisuu jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Nama immoo jannata kannanii fi diduu jiraa jedhe. Kellaa kana jira mumee eegi jedhiiru. Nama jannata seeni jedhanii ni didu. Wanni waan kana nama ajaa'ibsaa jiru. Namni jannata Rabbiin seeni jeeni didurraa. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jannata waa harkan naarra jirraa wayii namnummaan jannata seeni jedhanii ni didu. Numa jiraa jedhanii gaafatan Nabi alayhi salaatu. Nabiin ni jira jedhe. Ummata Muhammad kanarraa namni yan seeni ni didu ni jiraa jedhe. Eenyu jedhee? Namni diduu nama kaan ajjee buluu diduutu jannata didaa jedhe. Namni kaan ajjee'uun kana fudhatu jannatan tole jeetuma fudhataa jedhe. Asuma nama liitii bara. Namni jannata ulaa jannataa seeni moo lakkii tunnaan xiyyaa miti seenu yoo jette rakkoo asumaa gaggeeffatta beeku. Wanni guddaan jiru nafsiyyaa fi shayxaanaatu tarabbiitiin waliin dhufee adda qabuu dadhabne hawaasa kiyya. Wanni guddaan jiru kana. Teenyaas akka nuti feenu jetti. Kitaabni akka ati feetu hin jiru. Bakka kanatti jalaa ja'iin ta'u tarabbii akkas hin taatu bara. Guyyaa tokko Ibliis jedha. Nabi Yahyaa dhufee jedha. Isaan kun sanadni isaatiin illee kaasanii jedhanii. Israa'eliyoota irraa Nabi Yahyaa dhufee jedha. Yaa Abbi yaa Rabbi nasihaa siyaadhaan dhaggeeffadhu hundi jedhe. Mee Ibliis nasihaa namaa yaada isa jira guyyaa sana. Nasihaan siyaada ambiyaadha. Ammoo nasihaa namaa yaadu ni himta. Mee gaafii si gaafadha deebisaa naa deebisii jedha ambiyaan. Kheyrii namaa yaaduu qabdu ni kijibda waan kijibda ni beeka. Namaa yaaddu yoo nama yaadde maleedha gaafii sii qabaate gaafa waan feetaniin deebisanii. Mee ilmaan namaa kana akkamiin walitti jirtanii jedhe. Hawaasa kana akkam waliin jirtaa jedhe. Hawaasa kana qabaa jedhe. Akkamitti tokko cinqii irraa wal jirra jedhe. Eeguma addunyaa irra dhufee jidduu tokko arma jiru jira jedhe. Tokko immoo akka kubbaatiin godhadhee jedhe. Kubbaa harkaa sana beektaa miti walitti taa'an. Tokko akka kubbaa godhadhee jedhe. Tokko immoo garaa irraa godhadhee jedhe. Tokko garaan irraa godhadhee jedhe. Dadhabe. Ka cinqiis godhu sun kami jennaan namaan har'a najise boru xaara keessa duraa taraa ta'e. Khalil irra bakka malee geesse. Astaghfirullah wa rabbi rabbi naara rabbi jenna yala deebi'e. Ana isan dhiisu isaa torbaan dhiisu mashakkumaa waliin jirra jee hanga daarul akiraa deemu jiru. Akka kanaa miti naana godhee jiru. Cinqii namni na godhe nama kanati. Nama gizee.